Baabu jawaazil istisqaa jechuun baaba kana garaa addaachuun bakka muudhattu nuu dubbatan jee. على القفا. Maali? Alal qafaa jechuun kiyyoo irratti garaa addaatanii ciisuu dubbatan jee. ووضع إحدى رجليه. Gaduma gombifamuudhaatu hin taane malee garaa gartee duba gaammallee addaatanii garaadhaan gara samiitti ol deebi'anii gartee ciisuun bakka muudhatti nuu dubbatan. Wawadi ihda rijleyni jechuun tokkoo miila lamaanii kaayuun bakka muudhatti nuu dubbatan. على الأخرى. Alal ukhraa jechuun kaanirra keeysee jechuu إذا gartee لم duba يخف miila lamaan انكشافه. Miila waliin caaftee jechuu tokkorraa tokko fuutee kaan gubbaa keeysee إذا لم يخف kaa'uun bakka انكشاف muudhattu nuu dubbatan. العورة. Izaa lam yakhaf yoggaan sodaatin inkishaaf alcawrati jechuun saaqaminsa owraadhaa hoggaan sodaatin owraan na saaqamaa hoggaan sodaatin. وجواز القعود. وجواز القعود jechuun ammallee gartee duba gaa taa'uun bakka muudhatti nuu dubbatan. Mutarabbican jechuun roga afur irratti gartee duba gaa taa'uun bakka muudhatti nuu dubbatan jechuun. ومحتبيا. Akkanan muxtabiyan jechuun jilba akka dhadhaabdee jilba dhadhaabdee akkatti taa'uun bakka muudhatti nuu dubbatan. Muxtabiyan ifidhaa yookaan harkaan akkatti malaan akkatti harkaan akkatti ifidhaa haala ta'een taa'uun bakka muudhatti nuu dubbatan. Yoo gartee duuba gaammallee huccuu ka jalaa qabaatu ta'e jalaan banaa yoo ta'e jedhu kusunillee ni bakka jechuudha. عن عبد الله بن يزيد رضي الله عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنه رأى رسول الله. رسول الله. أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي ni arke مستلقيا في المسجد. Masjida keessa garaa addaataa haala ta'een arke. واضعا إحدى واضعا رجليه kaayaa haala ta'een arke إحدى رجليه tokkoo miila isaa lamaanii على الأخرى. الأخرى. على الأخرى jechuun kaanirra kaayaa haala ta'een arke jechuudha. متفق عليه Bukhaarii Muslim ture walii galee jechuu kaabbanoo soomaan qabu jechuuf deema gaa. وعن جابر Miila بن miilarra سمرة gartee رضي garaa الله addaatanii عنه. Miila miilarra kaayanii gartee duba gaammallee ciisuun ayyamaa takkallee hin qabu jechuudhaaf deema gaabbaneessu hayyee aya. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم Jechuun nabiin rabbiin itti himuu jee. إذا صلى الفجر. إذا صلى الفجر jechuun yoggaa fajrii salaatemmoo تربع في المجلس. yoggaa في subii مجلسه. Salaate تربع jechuun gartee ayya roga afur irra taa'a في مجلسه teessuma isaa keessatti jechuun akkatti miila jalan mari kan roga afur akkasitti taa'e haya. حتى تطلع الشمس. حتى تطلع الشمس hamma aduun baatutti gartee duba gaabootaatti salaate san akkanuma miila gartee duba gaammallee miila if jala maree taa'a jechuudha. السماء. Bareedduu haala taateen hamma baatutti jechuu gartee duba gaammallee hanga isiin bareedduu haala taateen jechuun daalachoomina fixattee jechuudha. Hamma isiin daalachoomina fixattee gartee futtuq jettee ol baatutti akkasuma taa'a. حديث صحيح رواه أبو داود وغيره بأسانيد صحيحة. رواه أبو داود odeesse وغيره jechuun nama Abi Daawud hin ta'inii odeesse. بأسانيد بأسانيد صحيحة jechuun sanadoowwan sahiha taateen sanada hedduu qaba jechuu adiini. Sanadoowwan sahiha taateen odeesse jechuu وعن ابن عمر sheeyniin sahihul jaamii keessatti akkasuma jedhee jechuudha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Abdullah ibn Umar irraa hin siif odeessa nabii rabbiin hin arke. فناء الكعبة. فناء الكعبة jechuun abaada kabaadhaatti niin arke jee. محتبيا. محتبيا jechuun fidhaa haala ta'een hin arke bikoon. بيديه. بيديه harka isaa lamaaniin gartee duuba gaa akkanuma xuulla'u taa'ee akkatti harkaan gartee duuba gaa ifidee kataa'uun harka jebboneessoo. هكذا. هكذا jechuun akkatatti duuba gaa kataa'uun harka ووصف. ووصف بيديه. ووصف jechuun ammallee gartee duuba gaa ni dubbanii ni bayyanse jechuudha. بيديه harka isaa lamaaniin الاحتباء jechuun ammallee akkatti fidhan kana akkasitti hunoo kana jedhee bayyansee raawiin. وهو القرفصاء. وهو jechuun ammallee gartee duuba gaa ihtibaanii jennu kun القرفصاء jechuun xuullawanii taa'u. رواه Taa'aa البخاري. Qofaan lafatti haftee gartee duuba gaammallee jilba lamaan dhadhaabdee duudaa fi gartee duuba gaammallee jilba lamaan walitti hidhu jechuu harkaan lafa kan qabatte. Haa. وعن قيلة بنت مخرمة رضي الله عنها قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم jechuun nabii rabbiin hin arke jette. هو قاعد. القرفصاء القرفصاء haala gartee duuba gaammallee xuullawee taa'uuniin arke. فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي oggumaan arke المتخشع في الجلسة في جلسة teessuma san keessatti gartee duuba gadi qabu ta'uu oggumaan arke jechuun namni akka taa'an teenyaan teessuma nama gartee duuba gaammallee gadi qabuuti jechuudha. Yakuun gartee duuba gaa babal'atee silaa taa'ami teessuma nama gadi qabuuti kana kataa oggumaan arkeen. رعدت. Jettu jechuun niin sodaachifame من الفرق jechuun sodaadhaaf jechaan sodaachifame, sodaan abbuuteef jechaan sodaachifame jette boneessoo dhiiroo maaltu rasuulaa irra teessise jedhe. رواه أبو داود الترمذي. Abu Daawud yoo odeesse, Tirmiziidhaa odeesse jechuudha. Diinni gartee duba gaammallee kanannaan sahiha jechuudha. وعن شريد بن سويد رضي الله عنه قال مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن الشريد بن سويد، شريد بن سويد namticha jaaniin irraa odeessa rasuuli rabbii duuba gaammallee na bira dabre jee mallee صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا jechuun haalaan akka taa'uun na bira dabre mooje. وقد وضعت يدي هكذا سنفسروا deema وقد وضعت haalaan kaa'ee يدي اليسرى jechuun harka kiyya qabitaadha خلف ظهري. خلف ظهري. Dugda duuba kiyya haalaan kaa'een jechuun akkanattiin gartee duuba gaammallee la dachiirra kaa'eetiin akkatti itti hirkadhee taa'aa jechuudha. واتكأت. واتكأت على إلية على يدي. إلية يدي. Keessa ammallee gartee keessa harka kiyyaa irratti duuba gaa haalaan hirkadheen duuba gaa na bira kute jee. فقال. فقال ni jee. أتقعد. أتقعد ساتني teessa قعدة المغضوب عليهم. قعدة المغضوب عليهم jechuun akkaataa gartee duuba gaa warirra dallansuun godhame taa'u akkaataa san teessaa qicidhaa jaaniin qicida hee'aa jechuudha. Akkaataa itti gartee duuba gaammallee warri irra dallane taa'utti isa teessaayii naan jedhe. رواه أبو داود بسناد صحيح. Abu Daawud odeesse sanada sahiha ta'een odeesse jechuudha. Sahiha biida akkana jennaan hadiinni sahiha gaa sheeyni sahiha biidaa keessa baase hadiinni sahiha. باب في آداب المجلس. باب في آداب المجلس والجليس. والجليس. Baabni kun gartee duuba gaammallee kaayamaadha jechuu gartee naamusa teessumaatii fi والجليس. والجليس jechuun naamusa gartee nama wajjin taa'anii keessa kaayame. Naamusa akkaataa itti teessuma taa'anii fi akkaataa itti nama tattaa'u wajjin taa'an naamusa sanii keessa kaayame jechuu baabni kun. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun rasuuli rabbiin لا jee. يقيمن أحدكم. لا يقيمن jechuun hin kaasin أحدكم tokkoon keessan hin kaasin jee. Gurbaan kaasin jechuudha. من مجلسه teessuma isaarraan kaasin jechuudha misaalaaf jee malee intala dhalaadhaatis kaasuun waan jiru. Intala dhalaatis kaasuun hin jiru. ثم يجلس فيه eeganaa fi keessan taa'in jechuudha fi keessan taa'in jechuudha jebbolee. ولكن توسعوا. Akkanaa ولكن jechuun gaafa gaa maxaarima taate hoggaa kaan waliin laaqamaniitu dhalaa wajjin taa'uun hin jiru. Maxaarimuma keefaa hoggaa taate fakkiif ijoollee teetu wajjin tattaa. Atis gartee duba gaa ijoollee fi haadhaa wajjin tattaa alaa atis itti dhufte. Kaasuun gartee duba kayna duraa jeen jaaniin jechuudha. Aya. ولكن توسعوا. Maayana. Yoo fedhinnaadhaan kaate gaasunumaan qabu kunuutti haa hojjetu. ولكن ammoo توسعوا jechuun walii bal'isaa jechuudha. Waan odootuma teessumarraa wal duraan kaane walii bal'isa. Walitti gartee duba gaama maxxanaa walii bal'isa. وتوسعوا. وتفسحوا jechuun walii banaa jechuu bootaa gartee duba gaammallee teessuma namaatii taatu walii banaa malee wal duraan ka'inaadha jee. وكان ابن عمر إذا قام Abdullah ibn له Umar gartee duuba gaammallee kanaami Abdullah ibn Umar ni ta'e. إذا قام له رجل hoggaa gurbaan tokko isaaf ka'e jechuu gartee bootaa isaarraa. Kottuuti taa'e jee من مجلسه teessuma isaarraa hoggaa لم ka'e. يجلس فيه. لم يجلس فيه keessan gadi hin taa'u. Wara'aaf jecha jechuun namni kun kabajaatiyyaa itti ulfaatee kaase malee bakka tanaa silaa ka'uu wayii fedhaa je'eeti jalaa dida jechuu taa'u. Ammoo gaa bootaan sun haqa isaati yoo namaa kenne waa humaan qabu beek. Moo haqa kennuun man dandeessu. Man sabaqa ilaa majlisin, teessuma tokkotti duuba gaa namni dabre, fahuwa ahaqqu bihi min ghayrihi, isaatu gartee duuba gaa ammallee nama biroorra isaatu bootaa sanitti haqa qaba, abbaan bootaa sanii isuma jedhe. Yoo kaatee bootaa tee namaa kennite maal jenna? Yoo ati namaa kennite maan qabu jechuudha. Abdullahi ibn Umar wara'umaaf hin teenye jechuudha. Nama kana anaa itti ulfaattee kaase malee silaan ka'uu. Je'ee gartee duuba gaa ammallee soduma eeggachuu keessachi kutee mubaalagaadhaaf ta'e malee ammoo jawaazummatti yoo ati kanne tanuma ta'a. Maaltu dhufe? Haaya waan kee ati yoo kennite kannuu hin dandeessuu wayi taate. Yoom ati gabbaatee sii deemuu hin deemne sii haajumaa gabba yoo taa'ee ati itti ol deebite fa'an ta'a haqqu bihi kalaas ni kaa hoggas. Namticha dura taa'eetu gartee haqatti qaba. Ni bakka sanii ni ka'a. Yoo namtichi gartee ammaan tana wal hin kaasinaadha je. Laa yuqiimanna ahadukum rajulan min majlisii. Gartee duuba gaammallee lafaan kaasina. Yoo teessumti teessuma gartee duuba gaammallee marii fa'a bakka shuuraa fa'aa yoo taate malee. San ni kaasan. Wa idhaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Hogguu ka'aa deemaa isiniin je'ame ka'aa jechu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka'eeti gartee duuba gaammallee mahallii shuuraadhaa bootaa mariidhaa keessatti muhaajirtoota mari'achiise. Hoggaa muhaajirtoota irraa marii fixe gartee duuba gaa quumuu annii narraa ka'aa jaan. Eegana ansaarri dhufee gartee duuba gaammallee ansaara ammaas mari'achiisa. Akkasii gartee duuba gaammallee teessumti akkasii uumaan qabdu. Kaan si duraa kaasanii ati dhuftee taa'u haajaa jira gaata. Ayyee akkana. Kan nama biraa kaasu sana. Nama biraatiif jecha nama biraa kaasa. Maal? Nama biraatiif jecha nama biraa kaasuuf jecha nama biraa dhufee si kaasa. Nama biraa kaa'u. Iddoo ka taa'u sun iddoo ka taa'u sun sin kaasini nama biraa dhufee isaaf ka'e jechuudha. Akkam jechuudha. Abalu faa teessisii siin Nama jedha. guddaa jalaa ka'e jechuudha. Nama guddaa jalaa abalu teessise. Yoo ati kan ta'e malee si kaasuu hin danda'u. Yoo teessumti akka jennu tanatti teessuma mariidhaaf qophooyte taate malee. Yommuu teessumti sun abbaa qabaattee kursii amma fakkiif kursii akkan naqama. Keessummaa dhufaa ta'a kursii akkan naqama. Kursii san keessummaan sun odoo hin guutin ati kaatee irra teesse. Wanni tun mukassasii abbaan naqatee miire nama naqatee jira ba. Nama kaayaniifii jira abba qabdi isiin teessuma nama hundaatii. Hoggaa san teessuma bakka tanaa kan jechuu ni qabda abbaan sun ni qaba. Abbaan sun si kaasuu ni qaba. Aaya maal jetta siyaajaa tiyyarraa kayyuttu kursii tanarraa naa kayyuus abbaan kaayate ka duraa santutti haqa gaa bootaa teen ta'in teessee bara xiqqo. Aaya ammoo bootaa teetan ati duraan qabatte kan teessumtiniis akkasitti gartee teessuma mukassas waan takkaaf qopheeffamte hin tahin sanirraa si kaasuu hin danda'u jechuudha. Aaya nu haase. متفق عليه. Bukhaarii Muslim tura walii gale jabboleessa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم jechuun nabiin rabbii immoo قال qaala jechuun dhugaadha nabiin rabbii ni jee idaa qaama ahadukum tokkoon keessa yoggaa lafaa ka'ee مجلس teessuma takkarraa yoggaa lafaa ka'ee haajaadhaaf jecha hoggaa bahee jee. ثم رجع إليه Eeganaa gartee odoo teessuma san irraa kan haajaan fixatiin gartee summa rajaa ilee eeganaa itti deebi'e teessuma وهو san أحق به abbuma duraa santutti haqaa ka boodaan taa'e kaafamu qaba jechuudha. Fawaa haqqu bihi jechuun dhugaadha gartee isumaatutti haqaa. Bootaa takkatti eega nama dura dabarte sumaatu gartee duba gaatte haqaa hanga hajaa ta'e fixattee deemtu. رواه مسلم. رواه مسلم jechuun muslimii odeesse immoo وعن jebboleessa. جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم jechuun nabii rabbii yoggaa dhufne jee. جلس أحدنا Yoggaa nabii rabbii dhufne ni taane jala saadunaa tokkoon keenya qataa'u ta'e immoo jee. حيث ينتهي Heessu yantahi majlisu bakkuma bootaan itti dhumte tetteenya jebboleessa. Bakkuma gartee duba gaa bootaan teessumaatti dhumte. Achuma gartee duba bakkuma namni itti dhaabbate. Sanuma duubaan teenya malee tatarkaanfannee dirqiidhaan kan boota banaan hin jirre nabiyyii biratti ol hin yaanu jechuudha. رواه أبو داود. Abu Daawudii odeesse. والترمذي وقال حديث والترمذي حسن. أوديس حديث حسن جيتشون كابونيس وكذا قال الشيخ شينيني تكس مجيكا آي سيا أبي داود كيسة تكس جيني حديث نقرتي دوبا قام ملي قام قني ناموسة تيسماتي ناموسة تيسمان رانا مرة انتظر كان فتوبة قوم وطان ستيسفت تيسي آي yoo bootaan banaa jiraattee tolkuti siin jedhan eeganoon achitti الله سبحانه وتعالى أعلم. شريف.